ራስ ማጥፋት ነው። ቆይ maal of ajjeesuu maalee haasawaa jirta Fatiha. Maakii guyyaa sadiin naafe warri waadaa seenan takka illee naan ergine. Inni beekta guyyaa sadii malee biyya kana keessaa hin qabu. Nin jiraadha moo nin du'a natti himi. Astaghfirullah Jiruudha. amma waan of ajjeesuu akkana hanaasayin shayxaanni nama harkisa. Shayxaanaan nama harkisa haadha tiyya shayxaanaan si haamataa jiraati. Maaltu Jalaa natti didi. hafa maakii ilmoo kiyya sagamtu natti hafa yoo nu ajjeese. Dhaggeeffadhaa. Guys. በሞትስ ምን ይቀርብኛል? Aboo Wanta kanatti biyyee nama- nyaadhaati ilaal biyyee nyaadhaa maal abbaa keessantu isin kofalchiisa qoy as jala deemtanii. Haa isin maaltu isin kofalchiisa guys. Haa maaltu isin kofalchiisa micoontu waggaa 11 biyya namaa keessa jiraatu jirti. Waggaa 11 jiraattee Maqaa na balleessanii Qoy gargaaruu callisi na mee callisi ati callisi. Waggaa 11 biyya namaa keessa jiraatte jechuudha. Ummatuma kanaan nama koflaa ummatuma kanaatu booya jechuudha. Aboo ummatuma akkami a'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim wallaahi rabbiin akka keessan haa laalu garuu. Hay maal kofaltan amma isaa akka boo'u jirtu kana jajjabeessu isinirra jiraata malee boo isinis itti kofaltanii sheexaaninis waswaasee akka of fannistuuf kofaltanii as jalatti gaayis. Hay. Yoo jabaadhu jabaadhu jettanii micoontu qalbiin isii ofitti deebi ta'uu danda'a. Maal taataniiti gaayis maaluma rabbi isin godhe. Aboo rabbi sodaadhaa waan itti amantan sodaadhaa. Namni nama sodaatu yoo hin qabaannellee nama kabaju yoo hin qabaannellee rabbii isaa sodaatu qaba ilmi namaa ka isa uumellee taatu sodaatu qaba jechuudha. Waggaa 11 biyya namaa keessa hojjattee jirti micoontu biyya kana kana keessatti illee hangaafa biyya tana dhufu isii hojjattu hin beeka jechuudha fatiyaa. Sini galee dhukkubsattee dhiistee mana madaamsanuu. Micoon tun jaalalaanis ta'u amma dura miidhamtee jirti kirooroksii dhuydee waa meeqa taatee jirti namni hin beekne hin jiru. Haadha hin qabdu abbaa hin qabdu waa takka hin qabdu jechuudha. Heerumtee hin jirtu ilmoo hin qabdu isin qabdi isinitti rakkoo rakkoo ofii himataa jirti yoo isin micoo tana hin hubanne boru gaafa isin waaf goote takkiin waa taate immoo namni akka keessanitti isin bakka namaaf yaa gisee namni if ajjeesellee gararraa namaaf nahaan jirtanii fooloodhaaf amma boonii fooloof maxxansaa jirtan jechuudha bar. Irra guddaan keessan boonii fooloo itti guddifachuuf guddi poost godhaa jirtan malee garaan keessi isin naheetii miti. Yaaddaniitii miti takkiin immoo bakka rifattaniitii fi miti nama jechisiisa. Maaliif jennaan dubartiin tanuma ta biraatii miti. Ta isin kalee boochaniif tanuma dubartiin. Dubartiin ta biraatu jira. Dubartiin har'a na dhagahaa na gargaaraa rakkadhee na galchaa guyyaa sadii na hafeet qarshii shan shan waliin yoo buusne namni 2700 biyya bikka isin barbaadu galchuu dandeenyaan. Maal rakkoo qaba yoo dubartii tana hubattan? Boo'ichi maali barbaachisa nama jala koofluun? Fi'e yaanii. Naa waan dandeenyu haa gargaaru. Mubaarak fatti illee yoo jiraatan dhaqaa itti barreessaa jajjabeessaa malee hin kooflinaa wallaahi. Maqaan na badee Fatiyaa gargaaramtee jirti. Namni takka qarshiin takka na kanan na boochisee bar. Eenyu qarshii naa galchee fidiyaa na agarsiisu rissiita. Kanaan na maraachee bar. Atuun gargaaramee fudhadhee okkee. Namni hundi gargaaramtee taa birrii fudhatte. Eenyu eessaan fudhadhe birrii? Eenyu birrii eenyuun na bira jira? Abbaa Abdiitti share godhi. Waalaikum assalaam warahmatullahi. Fatiha waan akkasii maqaan na hin auzubillahi eenyuun gammachiisuu kofalchiista abbaan barbaade si Amma gargaaree feemasoonni dhiiste jirtan hundi keessanuu waan feemasoonni akkasii hin Oromoo dubbatin kottaa walitti ishee qabamaa. wallahi auzubillahi. Walitti qabamaa yoo jiraattan bakka waan dandeenyu goone yoo uummanni gargaaru dideellee ofii keenyaaf waan qabnurraa wali buusnee haa galchinu. Yaa feemasoonni Oromoo kottaa Fatiyaan illee feemasa guys Fatiyaan illee feemasa akkasi jechuu waan dandeenyu yoo namni uummanni kan gargaarre ta'e feemasni nuti hedduudha waan taaneef waan qabnurraa haa gargaarru jechuu. Koottaa gaa kophaa kophaa kiyya galchuu hin dandeenyu silaa hin galchina walii waloodhaan ta'a wanti hundinuu jechuun shaanxaan isiitillee baay'eedha koottaa. Maaki kan abdi abbaa abdiitti share godhi naan ba'uun share naa godhedhee ture. Yoo cufate maybe bikka sheerii cufatuu danda'a namni si galee qoy mee ilaala abbaa abdii. Namni sheer itti haa godhu itti godhaa sheer godhaa. Mee abbaa abdiitti faa mubaarakiin deemaati yoo. Fatiya. Safaataan godhin wallaahi wobilla Jamiilaa baalagummaa maal dhiisati jeetii qaallitti nama qabas guddaadha. Jamiila Maqaan godhatti. Jamiila. Fatiha mana kee jirtaami? Tokko mana isaaniiti garuu eessa bakki kana mana isaanii keessa. Kilaasii isiin galtu kun hundaan solaan kaasitti deemna qi. Gulgana raaba. I miss you. እሺ አገሱ ሲያለነ እሺ ፈትዬ ፍቅር የእናት ፍቅር የፍቅር እናት Urjiin qalladdaati waan akkasii. Boonu raadhaa baasoo isin waan akkanaan qoossinaan isin huteessaniifu. Ay namni ifajjeesu maali boo khayri maal labdee ifajjeesti? Jechuun waan Way rabbi waan nu gube wallaahi fatiyaa. Qoosaa qoosaa akkanaa dhaabaa wallaahi laazim. Intaa fatiyaa. Intal fatiyaa. Neenaa dubbadhu. Hi. Fatia. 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 Urji. Fatia. Nyaayee dubbise akkasumee haguman liftiin gabbu. Fatu. Isaan ammoo qoosaa akkana wallaahi dhaabaa waan akkanaaf irraa. Fatiyaan amma kuusila yaabtu namni tokko Fatiyaa. Siinii tarkaanfii tokko fayyadamu. Aboo fasaa kamii kutaa kamiitti qabadhu? Fatiyaa. Fatiyaa. Maaki, Urji, akkami gaa? Ani lama qulfii manaan barbaadu jira dhugaa rabbii ulaan qollafamtuudha ni beektaa? Mana isiidhaa moote mana ta'e. Iyya malee. Qulfii takkaa jira takkitti sana ibsaan qabee haa kutu I don't know bichaa. Fatiyaa eessa jirta? You guys, this is not funny. I don't know maaliif Warri bira qofaftanii jirtan ijoolleen arba'iin wallahi. bira dhaqaa ka'anii bar xiqqoorraa fagoodha. Warri arba'iin jirtan bira dhaqaa please. Ani warri as jala taa'ee qofluutu ajaa'iba Anama dhuga. qulfii Wanni manaas kunneen wanti qabee kudha qoflani. sadiin galaa gaafa irra utaaluun narra hin jiraatu. Haa micoon Warri dhuguma yoo arba'iin jirtan bira ifacheefte hoo. dhaqaa. Ijoolleen arba'iin jirtan bira dhaqaa. Fatiyaan callistee jirti. I don't know maal akka taate I don't know. Urjii hangam takka biraa jirta? Ani wallahi kaamantiin hin cufa okay warra jira teessanii qoqqofaltan hunda kaamantiin Cufiin hin cufin koomantiin tunni. Maal abbaa isaanii Hin cufin anuma teessu dhisi. Uummanni namni addunyummaan haa taasiftu. Namni gaafa abdii muratee rakkatee isinii himatu teessanii jala koofluun I don't know. Haa taboon irratti isin hin geessu maalaan immoo qoffalta micoon dhuguma yoo ifajjeefte wallahi wallahi sanubatti muddanii. Yaa micoon tun nama jaalalaan miidhamee kirooroksii dhuge laa. Amma dura nama of ajjeesuuf kirooroksii mee warri kaayiroo Bara keessa ammaan jirtanis tana ammaan sanii ta bara miti. haadha fudhattee jirti. Namni 4800 kun saddeetan kun fatihaa kana dura rabbii gaditti anaatu oolche lubbuu isii. Hundi keessanii hin beektan jechuudha rabbii gaditti kirooroksii dhugdee jechuudha. Isini galee gaafa sanis of ajjeesuuf kaate dhugdee jechuudha. Garaa kana keessa dhiqanii mana yaalatti jechuudha. Isini galee kanaafuu osuma hin qoostii hin qoostii jettanii namni lubbuu isaa galaafata. Warri arbahiin jirtan bira dhaqaa. Wallaahi ulaan qulfiidhaan bira an bahuu hin danda'u isini galee amma qulfii barbaadeen dhabee hunoo bika kaaye. Ani inkwaan waan akkanaa gooteeti miti amma dura uummataan laayivii irra dhukkubee akkatti akka nama gaggabu gootee fiigee bira dhaqee mana yaalaa geesse jechuudha. Waan beekaa dhaquu dide isinitti hin fakkaatin jechuu barbaade an nama nama arifatudha. Kanaafuu hin kooflin rabbii yoo haala namni illeen isin taazaba maqaa keessanii maqaa as jala teessanii koofaltan. Subhaanallah. Fatihaa. Fatii maa callistee qoyi mi'a. Ani maaki bakka dalagaatiin jira telefoonallee. Fatiyaa please rabbii jeeti dubbadhu. Micoon cajetee bar. Ammoo kaameraan sosoo jira. Kaameraan telefoonii sosoo jira. What the heck? Itti dhiyaatan maal kana? Galtuu eessa jirti Maki? Yeah, what the heck is going on? Ani maddiin galu bara ani arba'in Ifin ajjeesaa jirti. Urjii faa reedii faa siduunaa faa ganda isii galaa. What type of joke is this? Fatiyaa dhaqqabaa warri Kaayiroo. Maaliif ba'uutti hin jirre maakiin? Sagaleen maakii kaaf daawwanii ta'eera waa'ee. Maaki maaf ba'uutti hin jirreeti? Maa ba'uutti hin jirre jechuun naan galle. Furaan qabduu mi harkaa furaa dhabde? She's too calm, yeah. Doobbi aan ጊዜ rifadhu waan godhu hin beeku beektaa darqee qarachaallahu ማውራትም አልችልም መናገርም አልችልም ሚሌን boo waan ጊዜ rifadhe caluma jee goggogee nama laala. Okay. Ani wannummaa namni kolfu jiruuf naa galuu didee barre. Maali aruusa jirtan isin fakkaate? Akka jettutti amma wanni isin jettu namni hundi isin gargaaraa naan jedhan takka kana gargaara hin jiruun akka jibanii fatiyaan gargaaramte jaanii fiinuu maqaa naa buusanii. So guyyaa 3 qofaan naa hafee waa takka hin qabu. Samoonitti gargaarsa qaba jettee isin haasawatti hin turre kallee isin. Maaltu jira ni beektaa doobbi naan siima. Isiin amma biyya tana waggaa 11 teessee amma biyyi tunis gaafa haati isii jala amrii taatu san osoo haati isii akka haati isii dhukkubnaan lubbuun hin dhaqqabadheettee faayilii UN isii cufte ni beektaa. Sammuu biyya tana keessa jiraachuu hin dandeessu. Amma immoo biyya san biyya galuudhaaf waan qabdu hundaan iqaamas kannanii fi waan hunda waan godhamuu qabu hunda gootee guyyaa 3 tafeeffama biyya galuudhaaf. Biyya galuuf immoo shaanxaa diree tokko qabdii sanarraayis waa kaargoo erguu qabdii. Tikeettii muratu jira jira kanuma naa godhaadhaa jechuu jirti si galee kanuma himatu jirti namni garuu natti fakkaataa itti kooflanii ni arrabsanii. Waan akkasiiti micoon tun illee nama yeroo dheeraa asirratti boo'u ture namni akkuma lafaa ka'ee hin boo'u isin galee miidhama sin qabdii haadha isaa haadhaaf abbaa sin qabdu waa hedduutu jira jechuu. Heerumtee bultii godhattee hin jirtu waggaa 11 biyya namaa jiraattee qarshii takka hin qabdu. Because waa hedduutti dhadhagaamaa jechuu. Amma nuti amma waan callisnee ta'e hin jiru fatee gizee hedduu waan qalladduuf waan boochuuf boochiisi waan haaraa nutti hin taaneef namni qoosu gizee hundaa'u namni dafee isa namanu. Nama akkanaa kanaatu waan waan namni eene godha isin galee amma boonii sanuu namni of ajjeesti jee yaade hin jiru. Namni gizee hunda koofaltee taphattu waan ta'eef viidiyoo isii namni prankii see gaafa isiin post gootu jechuudha. Prankii see waan qalla qoostutti fakkaate irra guddaan nama akka jirutti jechuudha. Isin galee kanaafuu daftanii namarratti hin murteessinaa isinirratti murteeffamaa namarratti harka laatinaa isinirra laatama waan ta'eef micoo tana jajjabeessa waan guddaa miti kan isin gaafate tikeetta namni tokko ni muraa fi sana nuti ijoolleen famousoota uummanni gargaaruu baatullee famousoonni Oromoo ni jiranii wali qabamnee waan takka haa goonuuf wali buusnee waan takka goonee fi haa galchinuudha. Guys, wali qabamnee haa galchuu ni dandeenya waan takka godhuu. Hojii galchee jechuu jiran. Maaki Ani moderator hin qabu warri moderator qabdan galchaa wallahi moderator hin qabu. Maaki sagaleen kee jira. Ee. Amma barbaama waa'ee qarshii miti. Waa'ee qarshii dhiisaa mucattii roommate wajjin galtu san barbaada please. Isiin fayyaa hin qabdi moo hin qabdu check godha walla qarshiin Yeah. Mucattii sana akkamii si arganii? Urjiin faan deemaa jiranii miti qoo hin gaalla. Urjii. Siduunaa fatti sheer godhamee ganda tokko jiranii. Siduunaa qomeetti wanti jira. Laasin nu dhaga'u jirti. Warruma kaamantii kanatu gira na as gabbaayyuu. RIP wi. Namni osoo hin du'in du'a namaa hawwite jechuudha koo isin. Subhanallah wallahi rabbiin kun bichaan harka isin haa qabu hin jennu nu. Waan itti kolfaniif waan itti hin kolfine illee Oromoo waa wallaalte. Bakka nagaan turaamee waan goonu goona. Guys, nama bilbilaa. Boonis bari yeroo isin viidiyoo duraa waraabdu akkana jala deemanii kolfaa yoomi gaadhan. Gaafa isin duutu immoo hin bu'anii jechuu fayyaan jalaa. Isin hafi. Si jammar duutee hin deebitu. Waanuma bar vacation dhattee bashannantee inshallah suuraa kakkaatee deebituu miti duutii. Dee. Maaluma sadarkaa kanatti namni lubbuu akka sadarkama kanatti onnee dhabuun maal? Onnee dhabuurraa kan ka'e bar. Dee. Intal.